Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa sagantaa bahiinsa carraa lootarii maamiltootaa dabarsaa fi jijjiirraa maallaqa alaa galma lootarii biyyaalessaatti foomsee jira. Baankichi marsaa marsaatti qooduun maamiltoota saganttichaan carraa lootarii mo'atan ni badhaasa. Ammas marsaa shanaffaa sagantaa maallaqa biyyoota alaa jijjiirradhaa badhaafamaan carraa tokkoffaan konkolaataa fe'umsaa Ayizuuzuu NPR tokko, carraa lammaffaan konkolaataa abbaa miila sadii lama, akkasumas carraa sadaffaan televizyinii filaatti iskiriinii abbaa inchii 3210 qopheessuun abbootii carraaf baasee jira. Pirezidaantiin Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa obbo Dirribii Asfaw carricha ifoomsanii jiru. Abbaan carraa sagantaa kanaa nama 29,565 yoo ta'u, carraan isaas akkuma beekamu carraa tokkoffaan Ayizuuzuu NPR 2018, carraa lammaffaan tashkarkaarii baajaajii abbaa luka sadii, carraa sadaffaan televizyinii LED flat screen abbaa inchii 3210 yoo ta'u, abbaa carraa har'a namoota carraa kanaatiif carraa gaarii isinii hawwaa. Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa yeroo ammaa waliigalaan qabeenya isaa birrii biiliyoona 62 ga'ee jira. Maamiltoota haaraa horachaa deemuun amma maamiltoonni baankichaa biiliyoona 6.5 qaqqabanii jiru. Dameewwan 430 guutuu biyyattii keessaa qaba. Baankiin keenya Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa waggoottii darban keessatti tarsiimoo haaraa baasuudhaan sochii adda addaa godhuun isaa ni yaadatama. Kanaanis baankichi walumaagala qabeenya inni bara darbe qabu biliyoona 41.79 gara biliyoona 62 guddisee jira. Akkasumas maamila baay'isuu fi horachuu irratti bal'inaan baankii socho'e yoo ta'u, aga ammaa baankichi maamila miliyoona 6.5 ga'ee jira. Karaa biraatiinis babal'ina damee sochii guddaa godhuudhaan dameen baankichaas 430 ga'ee jira. Guddina baankii tokkoof teknoolojiin baay'ee barbaachisaadha. Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaas yeroo ammaa teknoolojii guutuu ta'een gabaa keessa galee hojjechaa jira. Baankichi tajaajila ammayyaa teknoolojii irratti hundaa'e maamila isaatii kennuu calqabee karaa dijitaal teknoolojiitiin kuuphee ibir kan jedhu tajaajila moobaayilii, interneetii, moobaayil baankingii fi pilaatfoormii waan hunda qabate beeksisaa irratti bal'inaan hojjechaa jira. Baankichi qusannoo qabus guddisuudhaan maamiloota duratti irratti caqasame san walitti qabnee yoo ilaallu baankiin qusannoon isaatis biliyoona 54 ol darbee jira. Karaa biraatiin baruma haga ammaa baajata bara ammaa qabame kana keessatti biliyoona 8.5 haga ammaatitti maamila isaatirraa qusannoo haaraa walitti qabuu danda'ee jira. Sababa dhibee vaayirasii koronaatiin sharamni maallaqa biyyoota alaa irraa argamu gadi bu'aa ta'uudhaan obbo Dirribeen kan himan. Haa ta'u malee ammas baankichi maallaqa biyyoota alaa walitti qabuuf maamiltoota isaa waliin sagantaa maallaqa alaa jijjiirradhaa badhaafamaa marsaa 6ffaa itti fufuun akka hojjetu himanii jiru. Karaa biraatiin sharafa alaa argamsiisni baay'ee sochiin godhamus waggaa darbe kana keessatti addunyaa irratti vaayirasii haarawaa koronaa yookaan COVID-19 rakkinni addunyaa qunnameen sharafni alaa ergamu gadi bu'uun isaa ni beekama. Akkuma kana keenyas waan waggaa kana keessatti arganne kan bara darbeetiin walitti shallagnu gadi bu'ee jira. Karaa biraatiin garuu baankichi sharafa alaa guddisuun kaayyoosaa waan ta'eef bara kanas bal'inaan irratti xiyyeeffannee kan hojjennu yoo ta'u, akkaatuma kanaan maamiloonni keenya kan haga ammaa baankii wajjiniin hojjettan akka nu duukaa hiriirtanii nu gargaartan sin gaafachaa. Baankichis waan karaa kanaan qabu bal'inaan itti deemuuf marsaa sadaffaas badhaasa sharafa alaa argamsiisa irratti hundaa'e qopheessee fixee yeroo gabaabaa keessatti kan jiru eegalu ta'a jechuudha. Manguddoo Addee Faaxumaan ijoollee 7 qabu ture. Ijoollee 7 qaban keessaas tokko xiinsammuun miidhamaadha. Waggoottan lamaan dura naannoo bakka jireenyaa isaaniitti walitti bu'iinsa uumameen maatiin isaanii bittinnaa'e. Isaanis gara godina Jimmaatti imalan. Ijoolleen isaaniis cilee bishaan buutee duraa ta'an. Harariidhaa ibiddaan biyyaa nu baasa. Adda adda facaane. Akka callee jettetti rabbiin adda adda nu facaase. Isitti hin barbaade. Kanumatti rabbii akka yaadaa beektidhiis.
Manguddo isaan kanimmo obbo Nugusee Tufaa jedhamu. Obbo Nuguseen naannoo Gaambeellaatti waggoottan dura walitti bu'iinsa uumamee tureen lubbuu isaanii baraaruuf waggoottan shan dura gara godina Jimmaatti baqatan. Maaram safariittan kufee dhufe dhaafana qaxxaamurinnataan. Waggaa meeqa ta'aarraa televizyiin hunduma nagarra achii tafanaa as dhufuun kun yoggaa shanaffaadha maarami yoggaa tokkoon ciise. Manguddoon lameen kun gara godina Jimmaatti yeroo godaananitti jiruun akka durii ta'uufi diddee jireenya daandiirraaf saaxilaman. Manguddoon kun garuu akka kufanitti nafne dubartii Aaddee Zabanaa jedhamtuun jireenya daandiirraa gara iddoo kunuunsaatti carraa argatan. Silaqaata dhumne simaa sanaa qonqoon nu guddaane uffataan nu guddaane bashbash nu gootee na gammachiiftee irraa naan biftee nama qiyya qadhumeerra isiin hin jiru qaba. Dhukkubsadheen turre dhukkubaan turre akka naamnuti asitti na fayyifte maliqaatan biyyee ta'e iddoo ishiin fiddee na fayyisu baatte mana fayyifte ergaan dhufe kunoo algaa gaarii naaftee tokko xaaxxartee dhagna nan dhiqadhaa shaaworii seenee ganama qursiin keenya siraatan dhiyaataa bisaan keenya siraatan dhiyaataa. Saayinaan itti nyaalulee hundumtu meeshaan hin dhiqamaa hundumaa akka gaarii gibbii kana keessa olii gadi jennee beeta kiristaanii tasaalamnee dhufnaa baan tasaalamuu akkanatti nagaa hin jirra. Aaddee Zabanaa Yaasfaa ijoollummaa isheetirraa kaasee daa'immanii fi manguddoo kunuunsuun hawwii ishee ture. Hawwii ishee waggoottan dheeraa ta'e kanas yeroo guddattu deebii laachuuf karoorfatte. Booruma karoora isheetiinis manuma jireenyaa ishee keessatti daa'imman dhalatanii guyyaa muraasa ta'an daandii gubbaatti gatamanii fi manguddoota jireenya isaanii daandiirra ta'e walitti qabuun kunuunsaa akka jirtu nutti himte. Yagabbaawwabbatti makiinaa dhaloom kalijinnatti yaasuf nabbarna. Aanda caan qoshaashaa laayitaa xaloo ayichee. Gara hojii kanaatti kanan seenee daa'imummaa kooti. Kutaa sadaffaa osoon barachaa jiru daa'ima gatame argeen gaaffin maaliif jedhu keessa kootti uumame gara fulduraatti yeroon guddadhe qabeenya qabaadhu daa'immanii fi maanguddoon kunuunsaa jedhaan ture. Amma yeroonsaa yeroo gahus gara hojiitti seeneen yeroo ammaa kana daa'imman 34 fi maanguddoota 38 kunuunsaan jira. Aaddee Zabanaa hojii tajaajila lammummaa kanas yeroo hojjettutti madda galii qaamolee biroo irraa kan argattu osoo hin taane manuma jireenya ishee keessatti barattoota yuunivarsiitii Jimmaa fi namoonni yeroo daawwatanitti gargaarsa taasisan alatti madda galii dhaabbataa ta'e hin qabu jetti. Alfoo alfoo maannam isa hunda sa'unnatu gomiyyitoo seed wayi samtoo mattoo kan miyaadargaa nagaa ruucci madabeenyaa irdaataa keetum ayiddalagalatu. Yeroo tokko tokko namoonni yeroo dhufanii na daawwatanitti yoo na gargaaran malee gargaarsa dhaabbataa ta'e qaama kamirraayyuu hin qabu. Hojii ofii koof hojjedhuuniin isaan kunuunsa. Kana malees barattoonni yuunivarsiitii Jimmaa guyyaa boqonnaa isaanii as dhufanii maanguddootaa fi daa'imman dhiqanii kunuunsuun na gargaaru. Yeroo ammaan kana garuu sababa koovidiitiin barattootni hin jiranu. Namoonni miseensa tola ooltummaa akka ta'anis kakaasuun hanga dandeettii isaanii. Nu gargaaraa jiru. Yoonu baggoo fakkaadanyaa baaloch yoonaallu kayye masiraa beetu boormatoobir 50 200 misaxoallu bazziin ahoon andu gabii heena. Hoggantuun biiroo hojjisaa Saawule Sa'u Aragaawayaa Mahaabar jedhamu kana yeroo daawwatanitti waldichi warreen tumsa dhabanii fi deeggarsa barbaadaniif gahee isaa bahachaa jira jedhan. Hojii eegalames dinqisiifachuun hawaasnis guddifachaa biyya keessaa irratti hirmaachuun daa'imman gara hawaasaatti akka makaman waamicha dhiyeessaniiru Aaddee Jamiilaan. Fakkeenyummaa guddaa qabuudha hojii dhaabbata kanarraa kan agarree barnoota guddaa kan dabarsu daa'imman as keessatti immoo. Yeroo muraasa erga turaniin booda hawaasa keessatti akka guddatanilleedha kan taasifamaati jiru. Dhaabbata guddisaa keessa turuun isaan irra jiraatu kunis waan guddaadha. Ammas daa'imman as keessa jiran jiru hawaasnis kana beekee dafee guddisaa biyya keessaa jajjabeessuun baay'ee murteessaadha waan ta'eef daa'imman kana fudhatee aadaa hawaasaa beekanii akka guddatan. Hawaasni kun kiyyaa kufee nama nakaasu qaba jedhee abdii akkasii akka horachaa guddatu seenaa duudhaa uummataa akka beekaa guddatan taasisuuf gaheen uummataa guddaadha. Guddisa biyya keessaatiin daa'imman as keessa jiran dafee hawaasni akka baasu dhaamsa dabarsa. Akka biiroottis dhaabbilee akka kanaa namootaaf dhaabbatan tumsuun gahee isaanii caalaatti akka baataniif ni jajjabeessinas jedhan. Dargaggoonni keenyas hojii as keessatti eegalan waan guddaadha isa cimsanii itti fufuu qabu. Hawaasnis dhaabbileen gara garaatis maanguddoota as keessa jiraniif hojii nama dhuunfaatiin eegalame kana cinaa dhaabbatanii akkuma kaleessa deeggarsa isaanii cimsanii akka itti fufanii waamicha dabarsuu barbaada. Nutis dhaabbata akkanaa cinaa dhaabbachaa kallattii adda addaatiin deeggarsa gara garaa haalli itti taasifnu hin jiraata. Gama caasaa keenyaatiinis hojii akkasitti hojjetamaa jira.
waajjirri dhimma hojjataa fi hawaasummaa magaalaa Jimmaatiis duukaa bu'ee rakkoolee isaan qaban adda baasaatti akka hiiku hojii yeroo hundaa hojjatan keessatti kan qabatamee jirudha. Akka biirootitti nullee karaa waajjira caasaa keenyaatiin deeggarsa kallattii adda addaa kan taasisnu ta'a dhaabbata kanaa fi. Hojjettoonni biiroo eegumsa fayyaa naannoo Oromiyaa magaalaa Hoolotaa paarkii Sibaa jedhamu keessatti biqiltuu duula ashaara magariisaatti dhaaban kunuunsan. Hojjettoonni biirichaa dubbisne tokko tokko biqiltuu dhaabanii deemuun qofti gahaa miti waan ta'eef dhufne kunuunsine jedhan. Yeroo gannaa ashaara magariisa jennee raawwannee too dhufnee asitti hojjetaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa iddoo kanatti dhufee biqiltuu kana dhaabee dhaabanii biraa deemu qofa odoo hin ta'in. Kunuunsunis barbaachisaadha waan ta'eef isa kana kunuunsuudhaaf har'aa asitti argamne jechuudha. Kan uumamaattis muka nan jaalladha baay'isee dhugaa dubbachuudhaaf. Waan dhaabne kana kunuunsinee bakkaan ga'uun dirqamaadha. Biqilaan dhala namaati jechuudha. Ilmoo keetti akkan ani yaadutti. Dhala kee kana gaafa dhaltee kunuunsitee guddisuu qabda jechuudha. Namni jalatti qabbaneeffata, horiin jalatti qabbaneeffata. Sababa kanaatiif immoo bishaanillee deebi'ee burqee. Dubartoonnillee haala bishaan kana yeroo iddoo dhiyootti argatan mijeessuu ni danda'a jechuudha. Biqiltuu jechaan normaalii akkuma namaa akkuma daa'imaa kunuunsuu ni barbaada. Kunuunsuu jechuun bishaan obaasuudha. Atleast sooratan ni barbaadu. Fakkeenyaaf wanta amma kompoostii waan akkasii kanallee ni barbaada. Isa kanallee finnee biqiltuu sana jala buusuudhaan biqiltuun sun seeraan waa hunda argatee waan isa barbaachisu argatee akka inni guddatu taasisuuf. Yeroo biraas akkuma kana akka kunuunsaniif fi warri kaanis biqiltuu dhaaban kunuunsu akka qaban dhaamaniiru. Warri kunis dhaabanii biraa deemu qofa odoo hin ta'in yeroo yeroodhaan deebi'anii ilaalanii kunuunsu waan jala jiru jala haamu waan gogoguudhaa deemillee bishaan obaasu. Kana kanaan kunuunsanii yeroo yeroodhaan kunuunsitti isaanis irra jira jedheetiin hananii dhaamsa dhaamuuf jechuudha. Akkuma kanaan guddateetoo faayidaarra akka oolu yeroo yeroodhaan dhufnee kunuunsuudhaaf waa dagala jechuudha. Otoo namni tokko muka tokko dhaabee miliyoona meeqatu biqila seete miliyoona 100 biqilaa jechuudha. Namni tokko muka tokko dhaabu naannootiif kachuu dirqama akka qabaachuusaa otoo qabaatee natti tolaa jechuudha. Tokkotti. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaan akka biirootti bakka kanatti waggoota lamaan darban keessatti biqiltuu miiloona tokko ol dhaabuu isaanii fi hedduun isaanii akka latan dubbataniiru. Hojiin kun hojii idilee ta'uu qaba. Akkuma koronaa ittis nuuf to'annu eegumsa naannootis mirkaneessuun dirqama waan ta'eef akka biiroo keenyatitti bara lamaan darban kana keessatti biqiltuu miiloona 1.7 ka ta'u dhaabbatee jira. Kana keessa akkuma ilaalaa jirru baay'een isaanii dheerinaanis. Yaa'u dheerina keenya caalaa jiru jechaadha. Kun milkaa'ina guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Biqiltuun fayyaa ilma namaatiif barbaachisaa waan ta'eef kunuunfamuu qaba jedhaniiru. Amma qilleensi jijjiiramu dhibeewwan amalli isaanii hin beekamne dhufuu akka danda'u kan namatti agarsiisu jechaadha. Kanaaf yeroo baay'ee nuyi kan dubbachaa turre qulqullina naannootiif qulqullina dhuunfaa jenna. Fayyaa namaa keessatti baay'ee murteessaa akka ta'e qulqullina naannootiif qulqullina dhuunfati. Kanarra darbee immoo amma sadarkaa qilleensaatti toggaa deemnu sadarkaa qabeenya uumamaa keessaa immoo tokko baay'ee murteessaa akka ta'e bishaan. Kanaaf biqiltuun amma jiru kun anaaf hojii fayyaa waan jedhe uumaa waan addaa natti hin fakkaatu. Biqiltuuwwan kun sirriitti akka lataniif nama biqiltuu kana kunuunsuuf eegu qacaranii hojjechiisaa akka jiranis ibsaniiru. Gahee hojii keenya wal qabatee akka barbaadamu kunuunsuu hin dandeenyu jennee waan shakkineef. Hojjetaa guyyaa irratti qaxarree jirra. Hojjetaa guyyaa waggaan jedhu jecha kana fayyadamuu oduun baay'ee gaariidha. Namni biqiltuu kana kunuunsaa jiru barataa kutaa 12ti. Waa lama as keessatti kan argaa jirru. Barataa kanas akka seektara keenyatitti dhimmoota deeggaruu qabnu deeggaraa jirra. Isaafis carraa hojii uumneefii jirra. Isaaf jiruudha, jiru guddaadha. Nuuf immoo biqiltuun kun kunuunfamee bakka gahuu qabu gahuunsa milkaa'ina guddaadha. Dargaggoon baay'isaa addunyaa qacaramee biqiltuu kana kunuunsaa jira. Biqiltuu kana kunuunsaa carraa hojiillee argatee jireenya isaallee akka fooyyeesse nutti himeera. Bara kana guutumaan guututti harka dhibba keessaa dhibbi qabate jechuun danda'ama. Bishaan nan obaasa, saara jalatti nan ka'a, kompostiillee ittiin dabala, bishaan nan obaasa guyyaa 3 jechuudha. Sirriitti carraa hojii naa'ume akkasumas
akka jireenya koollee fooyyessechuu hin danda'amu asirratti. Yuunivarsiitiin Dambidolloo bara 2009 baruu fi barsiisuu eegalee barattoota yeroo jalqabaatiif simates barana kan eebbisiisudha. Kana malees barattoota yuunivarsiitichatti ramadamanii barnoota isaanii barachaa turan milkeessuuf sodaa nageenyaa tokko malee barnoota isaanii akka galmaan ga'aniif hawaasa naannawaa fi qaamolee nageenyaa waliin mana marii gorsitootaa hundeessuun hojjechaa jira. Baranas kan duraanii caalaa mooraa yuunivarsiitii keessatti fi alatti nagummaa barattootaa mirkaneessuufis hojjechaa jira. Rakkoon nageenyaa jedhamu irratti wanti tokko yoo uumame battalaan bira ga'uudhaan iddoo kana ga'uudhaan rakkoon jiru akka inni hiikamu gochaa turre irraa. Ammas immoo taanaan barattoota keenya naannoo adda addaa irraa dhufan kana barattoota keenya maatii keenya irraa adda miti sababii ta'ee fi nagaadhaan akka isaan baratanii xumuran gochuun isa jalqabaati nuti. Barataan gara gaafa nagaa lafa dhufu yuunivarsiitii kana keessatti kan inni ilaaluu qabu barnoota isaa qofa malee. Siyaasa kan biraa maal kan biraa keessa osoo hin galiin rakkoo kan biraatiif siyaasa kan biraa kan dhuunfaa isaa geggeessuu danda'a garuu wantoota rakkoo nageenyaa ta'an danda'anii waliin ta'anii qaama dhimmi isaa dhalatu mari'atee akka itti fufuudhaa fi dhaamsa kan inni barataa hin godina keenya yuunivarsiitii keenya dhufu kama kamiin iyyuu bilisa ta'e karaa nagaatiin bilisa ta'e sammuusaa bilisa godhe yaaddoo nageenyaa tokko malee karaa nagaatiin barachuu akka danda'uudhaa fi yaaddoo tokko malee gara yuunivarsiitii keenyaatti akka inni dhufuun. Nageenya naannoo eegsisuu akkasumas immoo nageenya mooraa keenyaa eegsisuu kan jedhu sun baay'ee waan murteessaadha. Nageenya mooraa keenyaa yeroo hin jedhu yuunivarsiitiin qofaasaa nageenya barataa eegsisuu hin danda'u haala qindoomina qabuun ta'uu qaba jennee waan yaadnee jirruuf hojii gurguddaa hojjetaa turreera jechuudha. Fakkeenyaa fi kanaan dura kaawunsiliin barattootaa yookaan immoo gamtaan barattootaa. Barattootaa wajjin walitti dhiyeenyaan hojjechuudhaan lafa rakkoon jiru karaa biiroo pirezidaantiitiin illee riippoortii godhanii akka dafee furmaata argatu gochuu inni lammaffaa immoo qindoominaan uummata naannoo wajjin hojjechuudhaan fakkeenyaaf naannoo kana koominitii naannoo sana jiru wajjin hojjechuudhaan ijoolleen kun yeroo dhufan ijoollee keenyadhaan akka isaan simataniif qophii gahaa goonee jira jechuudha. Yuunivarsiitii Dambidolloo keessa akka nageenyi hin jirretti olalame malee yuunivarsiitichas ta'e naannawaan isaa nageenya kan qabudha. Caalaatti barataan waan ba'eef milkeessee akka galuuf hawaasni yuunivarsiitichaa bulchiinsi magaalaa Dambidolloo fi qaamoleen nageenyaa qindoominaan hojjechaa jiru. Karaa biiroo kantiibaatiin kan jiru nageenya isaanii akkamitti eegsisuu dandeenya haala qindoomina qabuun barattoota mooraa yuunivarsiitii keessa yeroo dhufan gara alaattis deddeebi'uu danda'u. Kanaaf akkamitti qindoominaa walii wajjin hojjechuu dandeenya kan jedhu marii bal'aa goonee nageenya yuunivarsiitii keenyaa eegsisuudhaaf barattoota keenya dhufanis nagaan baratanii akka xumuraniif qophii cimaa goonee jirra jechuudha. Kanaan duras akkuma beekamu naannoon keenya rakkoo nageenyaa hin qabu. Baay'een isaa oduu dhumaanidha. Akkuma beektan miidiyaa garaagaraa irratti oduun akka haasa'amu sanamini akkuma isinis argitan nageenyi guddaadha kan jiru. Naannoon kun ammoo baay'ee nagaadha jechuu dandeenya. Kanaaf barattoota keenya yeroo dhufan akka maatii isaaniitti akka ijoollee isaaniitti akka obboleessa isaaniitti illee simachuudhaaf uummati naannoo qophaa'ee eeggachaa jira jechuudha. Kanaaf shakkii tokko iyyuu qabaatiin dhibbaa dhibbatti barattoota dhufan sana simachuuf qophoofnee jirre. Yeroo ammaa kana qaamota hawaasaa keessaa jaarsolii biyyaa abbootii gadaa qaamota nageenyaa naannoo kana jiran akka bulchiisa magaalaa Dambidolloitti qindoominaan mari'anne. Nageenyi barattoota keenyaas akka inni eegamuu fi hojii guddaatu hojjetamaa jira. Qophii dursaa gochaa jirra jechaadha. Qophii dursaa nuti gochaa jirru qaamonni nageenyaa nageenya barataa kanaallee eeguudhaafi. Barataan kun akka abbaatti akka haadha isaatti ilaalee nutti deemaa jira. Nuti immoo waan abbaan gochuufii qabu barataa kanaaf gochuudhaafi. Hayyoota yuunivarsiitii kanaa wajjinis waliin taanee qindoominaan barataa kana bifa ho'aa ta'een kan kanaan duraarraa adda bifa ho'aa ta'een simanne nageenya isaa mooraa kana keessattis mooraa alattis illee eeguu eessisuu akka dandeenyuuf hojii guddaan hojjetamaa jirra. Barattootii keenya kun immoo utuu sodaa tokko malee nu gara keenyatti dhufuu akka danda'aniif haal dureewwan hojjetamuu qaban hunda hojjetaa jirra. Yuunivarsiitiin Dambidolloo Muddee 3 fi 4 bara 2013 barattoota yeroo jalqabaaf eebbisiisu simatee mooraa seensiseera. Barattoota kanneen baatii lamaaf sababa vaayirasii koronaan barnoota isaanii addaan citee ture barsiisee bakka buusuun kan eebbisiisu yoo ta'u simannaan barattoota biroos kan itti fufu ta'uu ragaan yuunivarsiitichaa irraa arganne ni mul'isa. Bifa nagaaf tasgabbii ta'een ijoollee keenya simannee ijoollee keenya eebbisiisuudhaaf qophee irra jirraachuudha.